Allahu yaa Mawlaana tokkicha hin qabne itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha hin qabne itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha hin qabne itti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Bismillaahi jedheen dubbii koo jalqabaa, furtuu karra khayrii maqaan Rabbii jabaa. Arrahmaan Irrahiim barakummaa qabaa. Rabbii waan gaggaarii kennee nurkaa qabaa. Kenna isaa yaadachuun qalbiidhaa qallabaa, namni isatti amanee waan dhabe maal qaba? Mootummaan kan saate jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Walhamdulillah sagalateeffanne, nabii rahmataatti rahmata buufanne, ahli saabota kan wal biraa namne irraa jiraatu hunda waan amane, asirraa salaamtaa walitti dhaammanne, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jennee jalqabanne. Bakkatti baallamanne dhaquun dura waa wali adachiifne, Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa durarraa, umrii nu dheeresse nu kaaya addunyaarra. Tikasaa keessa naannomne wal agarraa, mootii mootuwwanii ol ta'e gararra. Tokkummaa isaa beekuu kan nuuf qoode jarra, aqliinni nuuf kenne gallaalle agarraan. Kenna Rabbii barraan yoo mara shaakarra, tokkichummaa isaa gabbarra, mootummaa isaa waattiin fakkeeffamne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ni'matu min Allah ture diiniin keenya, Rabbiin tokkichoomsu argachuun fageenya. Waan sooressa addunyaa abbootiin qabeenya bitachuun arganne too inni jabeenya. Rabbiin fedha isaatiin qalbiirra nuu keenyaan risaalaa diriirsuu ture qoonni keenya. Nu of biratti dhannee qabnee bira teenya. Erga Rabbiif Nabii yoomummataan keenya, insha Allah yoo jiraanne dubbachuudhaa teenya. Nu haa fahamsiisu sadarkaatiin keenya. Faamii kadhataa teenya gooftaa kennuu waa jalaan hirribne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ergaan qaba waan gabaabsee haasa'u, dhaamsa tattamaatiin gurra sinaa qaqa'u, uummata keenya kan bultiirraa buqqa'u. Gargaareetti ijaaree namuu waan danda'u, manni qoodamee fi yotti galee ka'u. Dhihoo kana yeroo qubsiifamee ka'u, rakkinni jireenyaa dafee ol namaan ga'u. Gargaarsis yeroo malee achi namaan ba'u. Walangattee lafaa kana dhimma ba'uun dabballeen nasaaraa jalqaban bobba'u. Akkan islaamummaa dhiisee keessaa bahu hojjetamaa jira dhaamsi sina ga'u. Maqaan jarri bobba'u na gargaarsa ta'u akkan daganne, Rabbiin gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkatu waa miidhamee namni. Walitti nu qabi yaa Rabbi si kadhanne. Hinjiruutti beeka rakkoon hin dabarre, numa jijjiirama yoo amma sabarre. Rakkina gabaabduuf jecha kan jarjarre, Khaaliqaan wal dhabde akka of hin kasaarre. Lafa jala qophaa'u jarama agarree, garuu numa ta'a shakkaatuma turre, waan itti amanan sana jarra ofiifuun barree. Nu Rabbiin nutti hime Qur'aana irraa barree, akka daangaa nutti hin tarre. Akka nurraa dhaabbatuuf gaafanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhaamsi koo sin hagawwan waa kana dhageessanii akkaan gowwoomsine jarri ilmaan keessanii obboleewwan kanneen bakka yoo jirtanii gumaata keessaniin eega qubsiiftanii akka biraa namni gargaarsi keessanii xiqqaatis guddatus waan humna keessanii akka aduwween keessanii kaawwatee nama seenuun arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Gooftaa diinii kanaa nuyi walitti obboleewwan kiyyaa kan dhiiraa dubartii kan hireen jireenyaa fageesse walitti zabanammaa keessa gamaaf gamanatti keessatti yeroo ammaa akka argaa jirutti yeroo manni keenya birmatee walitti hirmaannaa gargaarsaa xiqqaa guddaa marti gamtoomaan dhaabbata rakkoo uummata irratti nu eeggata qoonni marti adeemsa duwwees akkan daganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan keenya jarri qubatanii rakkoo beelaa deemuuf fasasaartanii dhibee dhukkubaatiif wallaansa dhabdanii isin imtihaane Khaaliqni keessanii. Yeroo gabaabduudha rakkinni keessanii inshaallah keessa dabruudha teessanii yoo Rabbiin jedhe gara namaaf keessanii biyya duniyaa irraa yeroo gabaabduu teessanii diinii jabeeffadhaa Rabbiin wal geessanii eeggadhaa duwwee keessanii boolla fi bu'aan akkan hin buufne yaa Rabbii gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindii hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindii hin qabne walitti nu qabee sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Yaa obboleewwan kiyyaa alaa biyya keessa yaa dhiiraa dubartii jaarsaa dargaggeessa osoon dubbii kiyyatti achiin seenne keessa ammas yaada xiqqoon qaba siif odeessa. Jijjiirama irraa deemaa jiru keessa meerri ummanni islaamaa bakkee jirru eessa jiraatus gaamiti yoon jedhe maal balleessa. Dhimma biyyaa keessa maaltu nu fageessa walqixaa ol taanus baay'ina lakkoofsaan hangirmaachuu qabu hin mul'atu keessa dubbiin isin laalaa yaa jarri ogeessa. Beektota hin qabnu moo jiraatu maaf deessa maaf dhaabbannee laalla akkuma kaleessa awwaa mul'ateen odeessa. Maal taane dubbiin addanaan baane yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Nu Rabbii fi guyyaa qiyaamaa tamannaa amantii addunyaatiin tolu qabna. Waan burga buutinyoo har'a wal gaafanna yoo har'a hin jiraate nuti yoom jiranna. Bakkuma gargaarsaa qofa maaf hirmaanna waa'ee biyyaa keessa maaliif boodaanna waan burgaa fi ta'uu har'umatti yaanna. Har'a hirmaachuu baannaan deebi'ee dhabna bara yoo gaafatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Wannan himuu deemuu kanaa miti yaasaan akkan dhaqanne fantuutu kee mataasa. Biyyi keenya hundaaf walqixa silaansaa gumaata misoomaaf dinagdee siyaasa. Maaf irraan qooddatina hadhaa fi miyaasa dhimma kana keessaa ga'een keenya eessa. Hireen keenya boris akkuma kaleessa akkan taane beekaan har'a maaliif dheeysa. Dirqama hin qabnu moo keessa magaalaa keessaa hedduu mul'anne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Awwaa'ee siyaasaa beekumsatti hin qabu. Waan inni ta'e dhandhamachuu dhabus garuu waa'ee biyyaa hordofuun dadhabu bakka garii yeroon barbaade of dhabu waan natti mul'ate dubbachuun nan dhibu. Waa'ee biyyoomaarraa qooda gaa dhabuun. Beektonni keenya kana itti hirmaachuu qabu. Qooda bahachuu dadhabuun maal sababni isaa ifanaan taane? Yaa Rabbi, gargaarsa kee kadhanne. Dhumatti ayaannu meerre goonni keenya gumaata biyyoomaa maaliif keessaa deeyna? Yoo nuti hin hirmaatin eenyu dhufaa eeyna? Har'a dhiibnee teenyee gareessa seenna. Nu dirqama qabna waan taafnuuf beeyna. Rabbii jecha goone mindaa saraayin asirraa waan dubbachuu kaanetti deemna. Nuti waan hojjennu.